Rabbi baraati samii xiqqoo si hafee san uffattee eenyu si kaayise la suuraa? Maal kaameraamaanii man dhabame teetiire kaameraamaanii ni kon dhabamu. Manuma dubartii deemtees moo bitattee? Mana dubartii deemee abbeetti na beetti furii deemee bitee warra Hiitumaan deemtee bitatte moo kofoo uffattee deemte? ofii kiyyaan laa kun ooffataa zannaa jedhee bitadhe maal gootannaan ittiin hin tiiktookee haadha manaa keetii bittannan lakkin jedheen kanumaadha bakka haadha manaa qabdaa jennan lakkin jedhe viidiyoo tokko ittiin hojjedheen qarshii 400 baatee tan bitee kanaan booda miliyoonii qaban sammuu poolisiin dhuftee si qabdee mi'ee gabaru ummata qabuu qabna jaanis si qabani. Dhufanii kanaan booda bakka kunooti gaa na cabsanii jiru siin jedhee na cabsanii jirudha garuu mana qorichaa siin nannee alhamdulillah rabbuma tulaa marfee isaatiin na waraane laakkeetti. Dhugaa rabbi maakii ilaa nammanii dhugaa. Dubartii si qabsiise. Annee No maakiyya sittimu kunanaa fi kana wanta na cabsaniif kunanaaf badaa miti 2008 jechuudha sirbaa caaluu dhaggeeffachaa deemtadhanii maannu asitti kunoo Faransaay lagaasiyootti na qabatanii poolisoonni anneesi ajjeesna naan jedhee na fuudhanii deemanii qeensa lama natti buqqisanii du'eeradhanii deemaniiru nagatanii jechuudha an garuu achii ka'ee hin deemen siigaleera miti miimoorii illee na liqimsiisaniiru yeroo biraa jechuudha. Moobaayilii namni Dubaay irraa naaf erge 2008 ammas amma dura poostis godhanii kan argee amma dura OMN si maxxansee OMN si maxxansee ture kan si arge ennaa qeensa illee natti buqqisaniiru kana miti moobaayilii namni naaf erge illee cilaa kunoo sirba dhaggeeffachaa deemta sirba Oromiffaa dhaggeeffachaa deemtanii 2008 cabsinaan jedhan na qabanii jechuudha laanchaatti. Hin cabsuun jedheen cabsi lafatti rukuteedhaan hin cabsuun jedheen maaliif ennaan moobaayilitti kana yoo hin cabse namni naa bitu hin jiru. Kanaaf ana cabsaa maaloon jedheen ana cabsaa dhugaa rabbiin jedheen. Moobaayilittiin cabuurraa an cabuu naa wayyamaa kiyye foon haadha koo naa nyaachisuun. Kanaaf booda ati hin cabne? Annan fayyaka. On cabe annan fayyaa moobaayilitti garuu itti deebi'uu hin danda'u. Otoo akka ammaatii garuu an cabuu hin barbaadu. Moobaayiliin cabsallee malee yeroo sana garuu ofiin cabuu hin barbaadeen. Ofirra moobaayilii jaalladhe yeroo sana. Kanaa booda gaafa isaan fuudhanii na keessa kakkaani dullaa dhiiticha kaballaa moobaayilii koo keessa kaadhee akkeessa kiisii kan qabdu jirti. Jedhee hiyyee biyya birmachiisee dhugaan siin jechaa jira biyya birmachiisee. Dhugaa rabbi akka ittiin torban lama hidhamee bahe fayyaa abbaa nagaa. Dhufanii namoonni mucaa kana nan beeka barataadha. Maal isin godhe innoo kunoo xiqqaadha. Maal isin godheedhaan 2008. Warras akka jedhanillee hin hidhan. Rakkina kana keessa. Fakara nyaattee miliyoon. Faxartee? Faxartee? Maal jette dhagaan jiru? Faxartee? Nyaata moo qursii moo? Qursii nyaattee? Nyaanni ganaadha. Alballaan hin nyaanne. Hin dhandhamne? Hin jiru. Maaliif jette? Yoon ciree yaa caafan ciree hin nyaanne ganaadha? Ganaadha. Maashaallah enerjii ajaa'ibaa qabda akkam? Hin nyaanne wallaahi nyaanneen. Innaa maal jechuu barbaadeetanii? Hingaa miliyooniyyee hingaa. Hingaa mini? Yaa garuu maqaa miliyoona eenyu si baase? Achinanii tiiktookiin bana qedheen. Miliyoon kanaa dhaggeeffannu kaa. Akkamitti miliyoon si baasanii dabar? Miliyoon jechuun birriirraa nuu caalaa jedhaniitu warri keenya jechuudha. Miliyoona nuu caalaa. Gaafaati dhalattu miliyoonni bade moo miliyoona harkatan warri kan kee? Miliyoona dhaban. Samboota si miliyoon jaan
Ajaa'iba bar. Haftaam sinjaan haftish sinjaan. Abtaamii turanii dhumarratti dhaqanii wal dhugan. Hiyyeessa ta'an dhumarratti. Toonaadha kan hin sobu. Miiliyoona lakkoofitee jirtaa duuba amma isaa jirtu kanatti. Miiliyoona miti birrii 200 lakkaa hin jiran. Maqaa kana jechuun guddate. Dhugaa rabbi jechuudha sitti himu namni maqaa 2-3 qaban garuu maqaa tokko ittiin qaban amma ammaattan. Toonaadha. Bara amma namni tokko keessatti argi bara maqaa miiliyoon ta'e ammas akkanatti yoo si ilaalan baqa nama miiliyoona qabdu namni si mataa keessa san dhayin maqaa kana osoo hojjete bareeda ture. Wallaahi billahi ammani dhugaa rabbi akka Biil Geetii nun mantaa dha yaada inshaallah badu'aano. Dhugaa rabbi du'aa gochaan jiran man. Yoo paantii dubartii uffanne miiliyoona nama taate. Wallaahi laa kuno sadiin baay'ata ijoollechumaan. Wallaahi nun mantaa dhugaa rabbi. Waan hundumtu harka kiyya galti du'aa gochaan jira yeroo hundaa. Kuno yeroo hundaa boo'eetan. Yaa rabbi fidii waan hundumaa si tuumechaan jiran man. Hin gadhiisa natti laa kuno. Maaltu beeka tokkuma dhufee makiinaa natti kennamma. Asumarraa tokko bakka abbaa qabeenyaa tokko dhufee miliyoon kotteedha. Kan na jaallatu akka namni na jibbu akkuma jiru namni na jaallatu suma jiraatan. Inshallah abeet. Thank you John Oro thank you. Ajaa'iba laa argite akkasuma laa kuno. Abtiinis akkasumaadha laa kuno. Thank you John Oro. Thank you. Abeet ajaa'iba dhugaa rabbi. Maqaa keetiin TikTok hojjedha John Oro foonaadha kooti. Kan akka John Oro kottume foonaadha kosti. Kottume maali amma dhugaa rabbi guyyuma tokkollee sin gammachiiseen beeku ani ijoolleen. Yeroo